Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya daawwachaa kan jirtan kun qophii lawataati. Qophii lawataatiin maarreegaa torbaniin namoota muuxannoo hojii isaaniirraa dhaloonni waa qoodachuu danda'an muuxannoo fi mudannoo isaanii kaasaa kan isin waliin turuutaa jechuudha. Maarree irras egaa bakka tokkotti argamneeti kan nuti jirru bakka kanatti egaa nama muuxannoo hojii isaarraa waa'ee jireenya isaa akkasumas hojii isaarraa muuxannoo guddaa nuuf qooduu danda'a jennee yaannoo biratti argamneeti kan nuti jirru. Egaa haga dhumaatti nu waliin turaasiniin jenna. Nuti immoo egaa nama muuxannoo hojii isaa nu qoodachiisu waliin wal arginee turmaata kan waliin taasisnu ta'a jechuudha. Isin haga xumuraatti qophii lawataa waliin haa ta'u. Akkam jirtu? Baga nagaa dhuftan. Nagaa keessanii jirtu? Nagaadha. Naguma? Nagaa galatosa. Jirra galata waaqa. Waaqayyo ulfaatu. Mee daawwattoota keenya wal biraa? Tole egaa Kaasahuun Hordofaa jedhama. Horsiisa kanniisaa fi oomisha dammaati irratti gurmoofneeti kan hojjennu. Miseensi keenya gara nama 20 qabna, san keessaa dubartii 11 fi dhiira 9 gurmoofne. Waaqayyo nu gargaaree gara hojii babbareedaa addana jiru waan tokko sirriitti bal'inaan ilaallee yaada. Tole galatoomaa. Mee as keessaa biqiloota baay'eedha kan argamu. Dammillee ni jira. Horsiisni beelladootallee ni jira. Mee seendubee keessan nu yaadachiisaa mee dura akkam ture? Okay. Dursa hojjetaa mootummaa tan ture gara waggaa 26 fi hawaasa koo tajaajileen jira sadarkaa adda addaati irratti biiroolee adda addaati irratti. Haa ta'utii garuu jiruuf jireenya fi muuxannoo addaas jiru san immoo maaliifin gara kootti fideetoo waan tokko bu'aa biyyaa keessatti waan tokko buusuu hin dandeenye jedhee itti seenee waaqayyo na gargaaree akka mootummaatittis inisheetiiviidhaan lafa kana nu kennanii. Egaa waan gaariitu jira. Jalqabbiin keenya baay'ee bareedaa waaqayyo nu gargaaree jiran jedha. Jalqabbiin keessan mee hagam erga gara hojii kanaatti seentanii? Akka jalqaba keenyatti hojiin kun dhugaa dubbachuudhaaf waggaa tokko keessatti akkasitti hojjetamee yoo jedhamee yaadame hin fakkaatu nama baay'eetti jechuudha. Haa ta'utii garuu nu bira maaltu jira? Har'a reefu gara ji'a 9ffaa keessa seenne erga hojii jalqabne. Hojii jalqabnee ji'a 9 kana keessatti tokkoffaa hojjetaa namoota hojii dhabeeyyii naannoo kana harka qalleeyyii kan ta'an gara nama 17 hojiitti galchine hojjechaa jiru jechaadha humnaan. As keessatti mindaa gaarii kaffallee fi kanaaf nuuf milkaa'ina tokko kun. Gara biraatiin miseensuma keenya keessaa immoo namoota 20 kana shiiftiidhaan kan hojjennu yeroo adda addaatiin dhufnee kan hojjennu kanarrattis waan gaariidha. Ani akka kootti milkaa'een jiran jedha. Gama biraatiin egaa milkaa'inni addanatti ji'a 9 kana keessatti hojjetame tokko oomisha dammaa gara kiiloo 98 wayii arganneerra. Akkamitti ji'a 8 keessatti amala isaatiin horsiisni kanniisaatii fi oomishni dammaa yoo haalli mijataan jiraate ji'a 3 keessatti oomisha isaa fudhachuun hin danda'ama. Yoo haalli mijataan jiraachuu baatee isa uumamaatiin eegna yoo jenne ji'a 6 keessatti kanniisni kan inni waa buusuu danda'u jechaadha. Garuu nuti maal goonee jalqabumarraa kaasnee gaafa lafa kana fudhannu daraarawwan adda addaa kan kanniisa hawwachuu danda'an naannoo kana immoo hawwataa goonee akka kanniisni fagaatee odoo hin deemne asumaasitti oomisha isaa waa buusuu danda'u gochuudhaan. Daraaraa ofumaas dhaabdanii? Baay'ee daraaraa baay'eetu jira. Asirraa kaasnee malee kan akka nuugii, kan akka sunflower yookaan suufii isa gurguddaa kan suufiiwwan adda addaatiitu ture addana keessaa ammas kin goggogee malee jijjira. Ganna kan inni baay'uma wanni hin jedhu ittiin mijatu sanaaf jecha balleessine amma sadarkaa kanatti finneerra. Innumti amma daariidhaan akka boloqqeen kun amma daraaransaa baay'ee isaaf ta'a. Baay'inaan qabna amma gara seetitti booda ilaaluu dandeenya. Inni kun nuuf galtee gaarii ta'e damma oomishachuudha jechaadha. Dabalata immoo uumamnis nuu kennee jira lafa kana akkuma arginu kana gamni isaa kun argamuuwwan uumamaa. Magariisa bareedaadha. Magariisa bareedaadha. Kuni milkaa'ina gaarii nu ta'e jira waaqayyo nu gargaareera. Ijoollee wajjin hojjetan namoonni carraa hojii uumtan
Gummaa qabuutitti isaanis gumaacha guddina biyyaa kana keessatti waan isaan fiduu danda'an akka isaan buusuu danda'an waan kanniisa horsiisaa damma jammarreera isa kanaama hojjannee nama gargaarummaa nama jalaa ba'uudhaaf tattaafachaa irra amma nama tokkotti qaama miidhamaa jechuun nama sammuu miidhame oduun ta'e bakka nu akka nama tokkotti jabaanne of jijjiiruu barbaanne hojjechaa irra. Amma garaagarummaa isaa iddoo hojii onnoo kana baay'eetti nu fooyyesseera, baay'ee gargaaramneera. Namoota akka keenya warra qaama miidhamaa ta'een ofitti hin qoosinaadha hojjedha. Nama qaama miidhamaa jechuun nama sammuu miidhame odoon ta'een qaama keenya miidhame malee sammuun keenya miidhamne silateef jabaannee hojjennu hirkattummaa namaa jalaa aabaanu jedhee dhaamsa qaba. Amma dura turre adda adda facaanee turre nuti qaama miidhamtoota nuti adda adda facaanee turre amma garuu walitti qabamnee hojii kana gaagura kana hojii kana eegallee jirra. Namoonni ilaalcha isaanii nu qaban ilaalcha gaariidha. Isaanuma irraa qabnee obbo Kaasamuufaa baay'ee nu deeggaraa jiru. Isaan bakka keenya jiran kun jajjabeessaa jiru. Yaadanii qabeenya isaaniitiin illee waan adda addaa akkas godhaa isin bukkeen jedhanii namoonni ilaalcha isaan nu qaban ilaalcha gaariidha. Qaama miidhamaan kamiyyuu akka qaama miidhamaan sammuu miidhamne yookaan harka isaatii yookaan immoo ija isaati kan inni miidhame yookaan immoo luka isaati qaama isaa keessa bakka tokko waan ta'eef hojjechuu waan danda'uuf akkuma nama kamiyyuu gabbaanee walitti gurmaanee soo danda'an bicha kophaa isaanii soo danda'an hojjechuu ni danda'ama. Dhaabbiloota mootummaa fi miti mootummaafis dhaamsa nuti qabnu qaama miidhamtoota akka nama kamiiyyuu hojjechuu waan danda'aniif bukkee dhaabbatanii waan isaan gaafatan sani deeggarsa barbaachisaa isaan gaafatan san akka isaan kennaniif akka isaan dhiyeessaniif yaadanis ta'e qabeenya isaaniitiinis akka isaan deeggaranii jira. Ati nama as keessatti carraa hojii argatee hojjetaa as keessatti hojjetaa jirudha. Mee maqaa keerraa kee daawwattoota keenya wal bari. Abaan Bassaa. As keessatti carraa hojii nama isin buufamee hojjetaa jiru keessaa tokko. Isin hojiiwwan akkam akkamii hojjettu? Hojii roota kana nan kunuunsaa nyaata isaanii nan kennaa fi mana isaanii nan qulqulleechaa baay'ee namatti tola. Kan biraa hojii re'ootaa kanaan alatti kan biraa maal hojjettu? Kan biraa shaakiltii hin dhaabnaa. Kanniisaa hin xarannee waan hundayyuu hin hojjenna. Hojiiwwan adda addaa ooyiruu kana keessatti hojjetu marayyuu hojjettu jechuudha. Osoo gara kanatti carraan hojii isiniif uumamee dhufiin dura hojiiwwan akkam akkamii hojjettanii maatii keessan jiraachisaa turtani? Ara duraan baay'ee rakkoorran ture amma baay'ee maatii kiyya fooyyachaan jira. Amma jireenyi kiyya baay'ee maatiin kiyya affooyya'anii jiraatan sirriitti. Duraan baay'ee rakkachaa ture. Biqiloonni as keessa jiran kun immoo biqiloota hedduudha kan isaan jiranii. Akka carraa ta'e yeroon isaa amma yeroo gannaati. Yeroo gannaa roobni iyyuu ni jiraata. Biqiloonni guddachuuf homaa isaan rakkisu. Yeroo bonaa akkamittiin fayyadamtu? Akkamiin isaan guddistu? amma bona motor paampii qabna.
baay'ees wanni miti mijataa miti. Kanas keessatti arginu amma akkuma biqiltuu appilii ilaalle kana hundeen diimaan illee mul'ata. Isaan kun yeroo akkamiitti kan isaan ga'an? Hundee diimaan ji'a 3tti kan ga'udha. Amma jalqaba oomisha isaa irraa gurree gabaadhaaf dhiyeessine baay'inaan jirayyuu amma keessaa kan ga'e buqqisneeti kan reefu immoo ga'utti jiru irratti dhiisne malee lafti kun mul'atu lafa gurraacha tokko hin arginu bara. Lafa biyyee duwwaa qabu. Hin jiru akka jirutti. Keessa kan ga'e kan gurguddate keessaa gurree gabaadhaaf dhiyeessina. Egaa as keessa amma biqiloota hedduudha kan arginu as keessa akkuma achitti qoosxaa ilaallee turres immoo hundee diimaan baay'eedha kan jiru numayyuu isin immoo irraa buqqisnee dhiyeessinechaati kan isin jirtanii yeroo gabaabaatti isaan kun martuu kan ga'an jechuudha. Baay'inni isaanii ji'a 3 fi sanaa gaditti kan oomishamanidha. Amma inni kun erga bakkee biqiltuu isaatti dafirraa erga as darbe amma ji'a 2 fi wayi. Ji'a 2 kana keessatti bakkichi itti toluu isaatiin kan ta'e lafti isaa kompoostii baay'eetu itti galee waan ta'eef dafee ga'a. Hundee isaa baay'ee gurguddata wanni baay'ee nama ajaa'ibu ilaaluun ni danda'ama. Amma kun gahee jira already ilaala. Bilchaatee jira jechuudha. Bilchaateera amma kun bahuu danda'a jechaadha gabaatti. Akkasuma baay'ee gurguddaatu jira. Waan barii Karaa buusaa deema waan ta'eef. Oomisha dammaas keessatti oomishtaniif illee gaariidha jechuudha. Oomisha dammaatiif galteedha. Lammaffaa immoo kun egaa mulluusaa namni nama beekutu beeka abbaa cooma. Mulluunsaa ittoo hojjetamee illee akka malee namatti tola minya. Baay'ee bareeda. Hedduu bareedaadha. Walumaa galatti lafti duwwaan as keessa taa'u hin jiru. Hin jiru kun amma kaarootiidha. Inni amma asirratti arginu kun inni biqile kuni. Waan amma ol biqilaa jiru kun. Kuni kaarootiidha. Egaa 7 ji'a tokko booda gabaadhaaf dhiyaata.
waan gaariidha waan jedhu sanan qaba jechuudha. Kabajamtoota daawwattoota keenya